Mee nu kaasi, gurbaa tokko dubbifnaa nu kaasi mee. Torbaa meeqa guutuu biraan dhayne? Gurbaa kam, eessa bira dhayna? Eenyu inni? Boo gartee gaan baana kaa, gurbaa muxawwaa ijoollee barsiisu san. Isa bira dhayna kaa, isaan baana bar. Kaa mana waan inni kireeffatee ijoollee barsiisu kaa. Duuba amma yeroo tana manaa ni argama, yeroo tana dalagaa jiraachuun oolu kaa. Asrii booda barsiisaan si'aa barinne. Yeroo tana dalagaa jira, dalagaa eega dalagaa irraa galee ijoollee barsiisa. Hay gurbaa maal taate, eega dumaashii si biraa kuttanii dhamaate, aduuba amma asriin dabartee bar. Nu kaasi kaa, bira dhayna ammaan tana barsiisu jiraachuun oolu ijoolleeti, bakkuma ijoollee barsiisan bira dhayna. Duuba bakka ijoollee barsiisutti akkamitti itti dhayna? Suma atummaan hin jettu yeroo ta'an nama bakka nama dalaga jiru dalaga irraa biizii hin godhan, dalaga nama dalaga jiru dalaga irraa mashguula hin godhan, atummaan hin jettu yeroo ta'an. Duuba akkamitti bira dhayna bakka inni ijoollee barsiisutti? Aboo hay kaa dubbiin guddatin yaa akii, numa ziyaarraati yeroo ta'an yeroo qabuuf hin jaati. Kani barra kaa nama bakka dalagatti biizii hin godhanii, kani yeroo ta'an jiru bar nama yeroo hunda nama deddeebi'ee biizii nama godhu malee, amma nuti tarma takkaaf dubbifnee biraa deemnaati. Hay kaani akkatti inni ijoollee barsiisuuf ni ilaallaa. Ayya nu waasi gaa. Awween didee duraanis waanumaati jette saniin barra si yaadachiise malee maaliin balleesse? Hay hayme na yaadachiisu keetiif galatoomi. Sagantaa barnoota qophii bashannanaa keenya har'aa ilaalchisee, ijoollee, barnoonni keenya har'aan tanaa maalirratti hundaa'aa? Waa'ee chaanaala YouTube Mirkan Max. Chaanaala YouTube Mirkan Max jechuun miidiyaa haarawa yeroo dhiyootti banamee amma saffisaan guddachaa jiru, kan filmii yeroo ammaa Jaalala Amnarraa jedhee waa'ee biyya namaatiin wal qabsiisee kuta kutaadhaan itti fufaa jiru, ilaa amma kutaa 7ffaa deemee waan jiruuf, har'a guutumaa guututti waa'ee isaa waliin ilaalla. Mee filmii Mirkan Maaksii daawwachuudhaan waan irraa hubattan mee tokko tokkoon isin gaafadhaa, naaf himtu. Egaa akkuma jenne yaa barattoota, waa'ee chaanaala Mirkan Miidiyaa irratti filima laaltan, viidiyoo laaltan keessaa waan isin gammachiisee, waan isin kofalchiisee, isin bashannansiisee, akkasuma gorsaa maal akka irraa argattan tokko tokkooniin isin gaafadha. Meeqo yaa namaatu hulaa dadhawaa jiraan si haa ni ilaala, eenyu akka ta'e. Eenyu boo? Oh, Mirkanii fi Oltaanaa, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Seenaa. Seenaa. Akkam barsiisaa, nagaya? Hay har'a Mirkan maal asii godhe? Barsiisaa keenya wal beekan jechuudha. Moo akka ani hin beekne na hordofeetiti ana as seentu argee na jala na barbaada dhufe. Ajaa'iba gaa. Maraatu dhiirti dhalaa bareedduu waggaa agartetti kaatutti ka'uun ooltu. Ayyaa gaamee ni barra. Fayyaadha. Numa jirtaa? Alhamdulillah Mirkan, nagaa fi fayyaan qaba. Siitu bade malee asii yoo nagamaa fayya qabda, eessatti kabbadde yoo aboo dalagaan suma bachiifte. Eekaa barsiisaa, kun waan beekamee miti, silaafuu kaa nuti jaartii namaati beektaa, biyya namaa jirra. Kanaafuu namni jaartiin namaa beektaa ajaja jaarsaatiin malees kara tokko sossoohuu hin dandeessu. Kanumaaf kaa dalagaan akkasitti nu qabdee kara ittiin sossoonu dhabnee sirraa dhabamne. Ati nagaa qabda, akka biraa fayya qabda. Alhamdulillah, nagaa fayyaan qaba, nagaa rabbiitiin qaba. Ta'a ta'a. Oltaanaa, ati yoo nagaa fayya qabda. Nagumaan jirta, ati yoo maaltu si bachiise, kolleejjii si bachiise bakka barattu? Aboonuma dhabamtan isin. Ee barsiisa, nagaa fi fayyaan qaba. Ee, harma kolleejjii kanatti hin akka dhabamne. Ati yoo nagaa fayya qabda miti? Alhamdulillah, nagaa fayyaan qaba. Nagaa. Kolleejjii isaa amma xumuruu hin geenye. Waggaa 3 amma geesseen siyaasa. Ammaan tana xumuruudhaaf xiqqumaan fi waggaa kana dhumarratti ni eebbifama. Insha Allah yoo Rabbiin fedhe. Inshaallah, gaafa eebbifamtu nu yaadachiisi, gammachuu siif goona. Rabbiin eebba eebba keeriidha Rabbi si haa godhu. Inshaallah ni eebbifamta, ni eebbifamta. Insha Allah, insha Allah. Rabbiin umrii yoo nu dheeresse silaafuu eessatti eebbifamu oolla. Hamtuu Rabbiin nurraa qabu. Taa'a gaan dhaabbatinaa, taa'a taa'a taa'a, kursuma barattootaa tanarra taa'a. Barattoota, isin kottaa gamana taa'a, asuma taa'a. Haya, ni teenya, ni teenya, haya. Haya, ni teenya barsiisaa, ni teenya, ni teenya. Taa'e itti fufeeti waan barsiiftu. Eegaa barattoota kiyya, isaas Rabbi umrii haa dheerisu, umrii dheerataa. Mirkan osoo irraa dubbannu kunuu dhufee jira, isaa fi saahibni isaati. Kunis saahiba isaa Oltaanaa jedhama. Kunis Mirkan isa kana kunooti. Utuma isa dubbannu dhufe gaa Rabbi umrii haa dheeressu, inninis umrii dheerata. Kanaafuu Mirkan Max miidiyaan isaa takkaa'u chaanelli isaa akkuma iskiriina irra mul'atu kanatti. A'aa lakkii barsiisaa keenya hin dogoggorin laalla. Mirkan Maaksii chaanala kiyya osoo hin ta'in chaalela chaanala namaati ka kaartoonaati miti. Ilma namaatu qaba Mirkan Maaksii chaanala Mirkan Maaksii ilma namaatu qaba malee anaa miti. Ani jireenyuma kiyyaan jiraachuu jira malee waa takka wanniin filmii dalagaan jiru. Tarii gaa ilmi namaa nuuf fayyadamuutu mala. Kanaafuu barsiisaa kiyya hin doggoriniti barnoota kee kanuma ijoollee barsiisutti. Chaanaala Mirkan Maaks jettu kana anis akkuma keetiin irraa jira. Numaan laala malee abbaan isaa ilma namaati kaartoonaa miti. Kanaafuu barnoota kee itti fufi nutis teenyeetuma dhaggeeffanna. Eenyu namni fooriyye san? Eenyu namni fooriyye? Eenyu tama fiigje? Aboo himaa eenyu fiigje amma? Ati hoo ol taanaa waan Mirkan ju'u kana irratti maal jettamee yaada Mirkan ju'u kana mee atis waan irratti dabalattu yoo qabaatte nu dabali. Eenyu ammas namni fooriyye? Aboo hin himtanii barattoota? Eenyuun jee bar namni fooriyye san amma? Ee ee yaa barsiisaa dhugumaa akkii Mirkan je'e chaanalli kun kan Mirkan odoo hin ta'in ilma namaatutu nutti fayyadamu jira jireenya keenya kaameeraa nurra qopheeffatee saatalaayitiidhaan nu waraabee jireenya keenya ifii wal argisiisanii ittiin dalagachaa jiran malee chaanalli kun kan Mirkanii miti. Maqaa isaa Mirkan fudhataniiti Max itti dabalee ilmi namaa chaanaalaan banatee itti fayyadamaa jira. Itti fayyadamu sirriidha. Nuti jireenyuma keenya jiraachaa jirra malee waa'ee chaanaala kanaa irraa quba hin qabnu. Naafi Mirkanis akkuma keessan irraa jirra. Nutis numa daawwanna. Bar waa nu qofaa miti uummanni keenya hedduudha warri nu fakkaatu warri uummata keenyaa warri shanyiin kaartoonaa tun hedduudha. Ilma namaan nuuf fayyadamu jira egaa duraanuu beektaa nutis nam tolcheedha malee Rabbi uumeedha miti. Kanumaafuu kas ilmi namaa nuuf fayyadamu jira malee chaanaalli kan Mirkanii miti. Hoy ajaa'ibaa! Aboo eenyu? Naa himaa namni fooriyye san eenyu? Himuu diddanii naaf hin himtan jechuudha? Yaa barsiisaa barattoonni kee kun barattoota nagaati kan yoo waa balleessan illee waliin himanii silaa uummanni keenya biyyatti illee akkanuma tahe waan wajjin hojjete takka waliigalee wajjin hojjete takka inuma kuni barattoonni badii wal dhoysaa keenya fa'aan silaa waanuma wajjin wal tahee waan gaarii hojjete takka keessattuu ala gaafatti odoo wal himuu baatan akkanumatti. Yaa barsiisaa asuma haranuun duubaa kana barattoonni kee gaa waluma beeka ifumaaf siin himne malee. Haya dhagaa seenaa takkaan isinii hima. Amma osoon dalagarraa as deemu aayyo guddoo takkaa wajjin karatti walitti dhufne. Isii ba'aan deemtu. Karaan xiqqoo nama guddaadha. Ba'aanis akka malee itti hedduudha. Rifadhee ba'aa hanga tokko irraa fuudhee gargaaree wajjumaan osoo as deemnu naan jette hoggaa adda ba'uu deemnu gamanaan gala naan jette. Maal naan jette yaa ilma kiyyaa ba'aa na gargaarte sana Rabbi ba'aa duniyaa akhiraa Rabbi sirraa qabu. Barsiisaa na fakkaattaa naan jette. Hoggaa kanaan anis jeen ee barsiisaadha. Hoggaa kana naan jette yaa aayyoo tiyya mucaan kiyya darbamaan tokko isin bira barachuun oolu. Mucaan san diqaalaadha gaaf tokkoon osoon ganda tokkorraa deemuu galgala lafarraa arkadhe diqaalaadha. Yaa aayyoo tiyya Rabbi si haa dandeessisu obsaan naa barsiisii naan jette. Duuba an mucaa keessan hin beeku akkamittiin beekaa je'eetiin gaafadhe hoggaa kana naan jette mucaan kiyya diqaalaa waan ta'eef hedduu fooriyyuu guddisa. Kutaa keessatti illee fooriyyuun oolu na fakkaataa naan jette. Anaatu diqaalaadha. Ani diqaalaa miti. Ani diqaalaa miti. Diqaalaadhaan hin barsiisa. Koottu yaa bada harricha. Barnootaan as dhaabbadhee isin barsiisu kana harree eegaatiin baradhe seete. Koottu as bahi. Waaw! Akkana barsiisa sirraa kaase. Akkaataan ati mucaatti baafte hedduu naa ta'e barsiisa. Waaw! Barsiisaa nama laafaa miti boof. Dhugatti baratte barsiisa. Hedduu naa ta'e akkaataan ati itti baafte. Kanaafuu badhaasa barsiisaa jaartii 4 fuusisuu qabda. Lakki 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 Mirkan. Badhaasa keessan achuma dhiifadhu Mirkan achuma dhiifadhu. Namni yoo nama badhaase waan gaarii nama badhaasa. Balaadha nama badhaasa. Barsiisaa maal taate? Mirkan maal taate? Balaadha na badhaafta. Warri takkaan wajji jiraatu irraa boohaa jira. Hai, barsiisaa ati barsiisaadhaami? Ee kaayaa Mirkan keenya barsiisuma. Barsiisaan wayii balaadhaaf dawaa qabaaree. Barsiisaan bar balaan barsiisu ijoollee barsiisa malee. Lakki tanaasuman irraa dhiisi. Lakki haa barsiisaa keenya barsiisaan rakkoodhaaf dawaa qabaa odoo hin taane negative baay'isuu negative maal ta'a? Negative baay'isuu negative positive ta'a. Hoggaa jettu gaa Mirkan maal jechuudha? Jechuun kiyya haa barsiisaa sii galee maali? Balaan hoggaa baay'atte kheyrii taatii jechuu kiyya haa. Oduu qabda yaa Mirkan oduu qabda. Lakkii nuti chuma nurraa haa oolchu. Balaa waliin baay'ifnee kheyrii goonu san hin barbaannu haa nurraa haftu. Taana viidiyoo tana karatti argina asitti argikamu as barsiise. Akkamii meesiin meetame. Humna seelaa uummatatti sin baasa. Hin bareeddee naalinni. Maali gaa Mirkan kiyya hin bareeddu hin bareeddu maaltu fide wayiitu irraa si dhadhagaama na fakkaate. Uumaa jira akkanumatti miti maali hoo maaltu si dhagahame? Lakki ol taanaa keenya ani numaan arkeen siin jee malee lakki maalitti hin dhagahamne natti hin dhagahamne natti hin dhagahamne dhiifama usee hoo. Gizee nama qabdu akkanuma suuta nama goggootu hin aarin hin aarin ammas. Maqaa deemiitii warra keessan yaami warra keessan yaamtu malee hin dhufin. Amma booda kutaa keessa sin arkin warra keessan yaamtu warra kee yaamtu malee ati yeroo hunda ni beekta kutaa tana keessatti barnootaa hin qabattu warruma keessan sanuu si hordofu jiranii fi si hordofu jiran si hordofutti hin jiran hin beeku warruma keessan saniin gaafadhaa huyi amma booda ganda keessan yaamtu malee hin dhufin deemii ganda keessan yaami deem. Aya. Aya ni yaama barsiisaa. Aya gaa barsiisaa keenya kaanee jirra nagaatti saayiba kiyya. Haya nagaatti gaa deemtan jechuudha. Ni jarjartan kaa xiqqoo. Lakki hin jarjarre saayiba kiyya yeroo biraatis deemnees ilaalla. Yeroo ganama hojiin qaban jettu ammaan tana yeroonis amma za'a meeqa ga'ee jira. Deemeetiin yeroodhaan rafee ganama ganamaan kan akkasi dalagaa deema. Oltaanaanis akkasumatti barnoota deema ganama. Kanumaafuu akkasitti inshallah iftaan fa'a deebinee si dubbifna. Inshallah nagaatti nagaatti. Haya nagaatti gaa kheyriin isin haa ziyaartu. Na ziyaartanii. Anis nin dhufa inshallah isin biraa. Saba kaa isin baatutu bakka gattee isa hin argamne malee manaan argamne malee silaa yeroo hundaan isin bira dhufaa hoyi. Haya gaa nagaatti wal agarra guyyaa biraatti. Haya nagaatti barsiisaa. Haya gaa oltaanaa guyyaa eebbifamtu nu yaadachiisuu hin dagatin rakkoo afran mirkannaan barbaadullee sitti qallu. Lakki lakki barsiisaa afaan kee adabatti godhadhu. Jaartiin tiyya guyyaa san yoo si dhageesse morma sirraa kutti. Bakka ati silaa rakkoo afran hin dabalaaftu san si jajiitiyu if eeggadhu. Osoo ati rakkoo afran natti hin qalle dura si qalti if eeggadhu. Siin beeyne yaaboo ammaa qilleensi fuudhee ittiin geessin. If eeggadhuun siin jaan. Asumaaf je'eeti haa. Dafii gacciisi yaa rabbi manaaba godhi ji manaaba akka sirraa taatu. Lakki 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 usee oltaanaa usee usee lakki hin dubbadhu. Deem deem sangaa fi gaala si qalnaa deem guyyaa san. Yaa barsiisaa maal taate? Nagahumatti jetteen yoo gadhiifte maal rakkoo qaba? Laal afaaniin bakka hin taane hin sesseenin afaan kee ziippaa. Lakki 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 Mirkan ammaa waliin dogoggore ittiin deebu ittiin deebu ganaa ittiin deebu ittiin deebu ittiin deebu nagaatti nagaatti. Aya nagaatti barsiisaa nagaatti nagaan ture. Aya nagaatti deema. Oltaana gamanaa hin haajaa takka qaba haajaa saniin guuttadhee dhufa nan eegini deemi firraa gali ati. Maali Mirkan haajaan haajaa himuu hin taane moo akkami? Haya deem gaa duuba mana siin eegaa ni dhufta moo akkami? Lakki gaa oltaanaa keenya haajaan qaba je'ee haajaan haajaadha. Ati garuu amma yeroon achi deemtee jirti amma halkan deemaa jiranii. Nan eegin garuu manatti haajaa hoggaan xumuradhee achumaan firraa galee rafee ganama dalagaa deema nan eegin nagaatti. Haya nagaatti deemi gaa. Maaliif kofalte oltaanaa? Maaltu si kofalchiise? Lakki ifumaaf hin koflee Mirkan kiyya. Deema amma ni jarjara. Iftaanin si gaafadha waan kofalteef haa oltaanaa. Si gaafachuu kiyya oolu. Si gaafachuu oolu hayaa. Si gaafachuun oolu waan kofalteef. Nagaatti. Haya deem nagaatti. Inni jaalaa deemee fagaate. Yaa saahiba kiyya dhiifama nagaa. Yoo namni akka kana akkana siin jedhe booda na lakkoofta beektaa. Na kofalta. Kanaafuu dhiifama irraan kan sitti jiru kiyya. Turinaa turinaa. Ay, Mirkaan. Kottu kottu. Haya. Haya Mirkaan. Maaliif na yaamte? Maal hajamte? Way turinaa teenya. Hay maali maal hajamti maal barbaadde namaan jaa namni nama yaame. Akkam nagaa fayyaadhaa jechuullee hin jirtu maali nama dubbisuun hin jiru. Ati reefu akka dhuftu kutaa keessa wayii nu dubbiste. Barsiisuma dubbistee ustee gattee si fi saayibni keetiisi. Way turinaa teenya wallaahi an as jirtatti quban qabu yeroo duraatii sin agarree eegumaan barsiisaa dubbisee gattaa'e akkana ijoollee ijarra baaseen keessatti si arkee kanaaf namni tana sin dubbisa jee si yaame dhiifamaa yoo saniif ta'e. Waaw har'a garuu maashaa Allah hedduu iftaha taniin dheengadda arke caal dheengadda buskuuta fakkaata har'aan tana horal ayni fakkaata uffanni kun hedduu sirraa bareeda yaaf turinaa. Taa'ee Ameerikaan akkana ilkeen rigatini maali shawaa kan qabdu waa ilkeen rigattu ilkee maal rigatta yoo. Dhugumaan baanaa bar turinaa teenya amma uffata akka dheengaddaa san uffattee yoo kadeemtu taate kasi arke hundi si dhandhamuu jaa si dhandhamuudhaaf hawwaa jechuudha. Garuu kana yeroo uffattee hundarraa sattarattee jirta ammas hedduu laayifta fuula kee malee bakki biraa mul'atu. Ana dhandhamuu soo diddamoo sukkara akkamiin na dhandhaman? Edaa atu guyyaa san sanii fi odoo dubbatin dura akkasi dhaabbattee cal jettee na eegi. Hagam takka na dhandhamuuf hawwite. Miti yoo sakkan hin jiini ani akkamittiin maaliif si dhandhamuuf hawwaa miti namni si arke hundi jechuun bareedinni kee dirree taa'a waan ta'eef bareedina kee ilaaluudhaaf hawwii hin qabaatu jechuun salphuma takkatti ijaan daawwatee fixataa jechuu kiyya maaliif rifeensi kee dirree jira mormi kee dirree jira harki kee dirree jira ammaan tana waa hunda sattarattee jirta akka rabbiin sirraa jaalate hattaa rabbiilleen sirraa jaalata hattaa namni biraalleen bareedinuma isii kana micoo tana qaama isii akka uummattiin argaa jee hawwaa kanaan siin jechuu kiyya malee maaliif si dhandhamu hawwaa qaanfadhu gaaba malee. Qaama kiyya arguuf haa maaliif hawwan? Hogguu argan sana akkam godhuuf? Maal ta'uuf? Mirkaan yaadaan eessa qotte maal akkana eedayoo maal yaadu jirti? Turinaa teenya humaatillee yaadee osoo hin tahin fuula kee kana hoggaan arku akka waaniin amma dura bakka bira si arkee tokko fuulaan arkee tokko nafa fakkaataa kanumaafin eessattiin arke jee sammuu keessa foofu jira. Aboo maali si dhukkube dheengadda na agarte kaa bakka baasatti eeggatan sanitti dheengadda na agarre achuma na agarte kaa. Kiisanii miti bakka biratti san dura waaniin si arkina fuula kee kana waaniin arkina fakkaata garuu fuula kee kun biyyaan akkana laalu akka satarata kanaaf haarayaa miti. Mirkaan keenya sammuu teetiin garagalee kanuma dheengadda na agarte kooppii godhee san duraa si fakkeesse ta'uun oolu malee naaf ati umrii teenyatti takkaa dheengadda dura takkaa waliin agarre takkumaatu waliin agarre hayamee san sumaaf beekalleedha amma maaliif na yaamte yoo. Wallaahi turinaa teenya yaada biraa waa takka yaada biraa qabaadhe waa takka yaada biraa qabaadhe odoo hin ta'in soma dubbisuuf hin siyaame bakka soma dubbisuuf hin siyaame soma dubbisuuf qofa. Mee saayibni kayyoo eessa qote eessa jira? Saayiba kiyya moo saayiba kiyya eessa akka jiru hin beeku. Hin beektu ani beeka yaya ati qaamummaa yaaddeeti miti anuma dubbisuuf saayiba kee irraa qaceelchitee dhaabbattee na hiikaa na yaamtee miti. Saayiba kiyya irraa qaceelchuu akkam turina? Waan suma dubbisuuf hin siyaame siin jee miti. Wallaahi wallaahi waan biraa yaadeeti miti wallaahi waa takka yaadeeti waa takka suma dubbisuu qofaaf hin siyaame. Jetteere ee turinaa teenya dhugaan jirtu tanuma suma dubbisuu qofaaf hin siyaame. Haya gaa na dubbisteeti yeroo nutti hin gomini deema na dubbistee deem gaaya. Haya haya nagaatti haya haya nagaatti haya nagaatti deema deema. Ee baranis deemuuf hin deeman jirtu hin jira yeroo ni gubatte yeroo ni gubatte nagaatti nagaatti haya deem deem. Haya ciao. Haya ciao. Hay an saahiba kiyya qaceelchee isiif jecha jalaa hafee dhaabbadhee isii eegee isii dubbifnaan kam jettis boonu keeti. Ay balaa. Tasaan galmaa nabboonte jechuudha. Jechi baasuuf illee yeroo naan kennu jira.